Warahmatullahi wabarakatuh. Akkan jirtan hordoftoota keenya, hordoftoota masratu, irraa viidiyoo wayii qabadhee isin dhufee jira. Aappii ajaa'iba qabadhee isin dhufee jira. Aappiin kun maal yeroo jettan, haala yeroo fakkeenyaaf namni telefoona isin jala hate hatattamaan irra gahuu dandeettan, osoo isin jala bakka saniin socho'an sun suuraa kaasee location fakkeenyaaf jiru hundaan dafee iimeela keessatti isinii ergu aappii ajaa'iba qabadhee dhufee jira. Aappii kana Play Store arganna. Play Store kun akkana inni yoo katabnee arganna. An amma open jedhaani. Yeroo dura seentu akkana seenta, as tuyta, as tuyta, activate jettaani as tuyta. Bakki kun yeroo namni paaspoortii keessan itti yaale suuraa kaasa. Yeroo hammam, yeroo inni meeqati, yeroo hangamii yoo inni itti yaale suuraa kaasee erga jedha. Yeroo takka hennaani fakkeenyaaf ni keessannaani. Location asiin irratti ni hidhamu. Setting seentaa, setting telefoona keetiin seentaa. Setting seentee yeroo rabaate bakka apps jedhu dhayitaa, dhayitee aappii kana barbaadda. Aappii kana barbaadda, kunooti asirra cuqaafta, asirra cuqaafta, location irra cuqaafta, allow all the time jettaan duban deebita, as dhufta, ni keessattaan Gmail irratti hidhadhu. Gmail keessatti hidhattanii Gmail inni akkasii amma aappiin kun hojii eegale jechuudha. Telefoona cufnee jirra, telefoona bananne. Mee akka inni lambara dogongoraa itti naqeeti ilaala. Itti naqu jira. Eewwa, amma lambara sirriitti naqee banee ilaala. Akka inni miseejii iimeela na ergu ilaala jechuudha. Walumaan ilaalla, suuraa fi location na baasa. Kunooti. Kun sa'aatii fi guyyaa fi naa baasa. Kunoo location bakka hin jiruu fi suuraa kiyyaa isin na baasa jechuudha. Akkana.